nama lama mota e akka nama lama tojjetachuu dandeessu kubbaayyaa lamaa fi dhimma shanitti godha maalifu nama lamatu dibata waan ta'eef jechuudha. Egaa bishaan kun yeroo inni naa'u dhufee maalan godha kunoo akkuma asirratti mul'atu. Baay'ee gaariidha mataadhaa fi laaffisaa akkasumallee immoo guddina mataatiif illee baay'ee gaariidha. Kunoo akkuma asirratti mul'atu asii talbaa qaba. Talbaa kana maalan godha? Talbaa kana safareetanii yeroo inni ho'ee jedhee itti naqee daqiiqaa 5:10 irratusiisee abidda koo sirriitti haayi godhee jechuudha. Akkasumallee immoo asii qurunfudii qaba. Akkasumatti mul'atu kun qurunfudii qaba. Qurunfudii kanallee maal godhaa? Qurunfudii fi talbaa walitti affeelee ka'ee sana booddee maalitti godhaa? Eenyutti dabalaa jechuudha? Qurunfudii darca'ee maal akkuma qabu taa'ise. Sana booddee maalan godhaa? Dakkas ta'ee bishaan koo ho'isee ka'eetanii eenyu godhaa jechuudha? Egaa hordoftoota koo bishaan koo kunoo ho'a jira. Sana booddee kunoo asitti qodaa 1/3 qabu. 1/3 talbaa koo 1/3 tokkoo fi walakkaa isaaniitti godhadha. Isinitti agarsiisa. Tokkoo fi gimaasha isaa yookaan immoo walakkaa isaa jechuudha. Qurunfudii kunimmoo kunoo 1/4 qodaa 1/4 tokkoon itti godhadha jechuudha. Kunoo kan nama lamaati waan ta'ee fi kana iddoo tokkotti akkasitti walitti eenyuu sirriitti bilcheessaa jechuudha. Wajjiniinis sirriitti affeeluun irra jiraataa jechuudha. Sana booddee maalan godhaa? Ittiin godhadha. Wajjiniin affeelaa jechuudha. Sana booddee abbaanii qibaatii bifa adda addaa yoo manatti kan qopheessitan qabaatan itti gochuu dandeessu. Yookaan immoo qibaatii waan mana qabdan itti gochuu dandeessu. Booda edda kana keessaa qalalee akkamitti qibaatii isaammoo itti godhee wantoota qabu waan manaa qabu waan mana lafaa fayyadamu itti goggodheeni. Wajjiniin eenyu jedha jechuudha. Ammaa fi bilchaatu manni bilchaatutti hin eegne jechuudha. Sirriitti abidda koo jalaa qanna seetanii miidiyeemii irra godheetan bilcheessaa jechuudha. Abeet fuulli isaa akka ta'e erganii amma daqiiqaa 10 akkasitti sirriitti keessatti taksiisee bilcheessee maalan godhaa? Jalaa dhaamsetanii qabbaneessee keessaa qallalaa jechuudha. Egaa hordoftoota koo akkuma argaa jirtanii eenyuun koo jeelisaa naa qaqqabee jira. Kana booddee maalan godhaa? Qodaan itti cuunfoo qodaa itti naannaqa dhufeen jira. Asitti kunoo akkuma isinitti mul'atu taayitiirraa kan qophaa'ee as keessatti galchee cuunfaa. Egaa hordoftoota koo kunoo akkuma isinitti mul'atu keessaa cuunfeen jira. Isinitti mul'ata kunoo amma kana keessaa cuunfeetan jira. Baay'ee bareeda kan ta'edha. Asitti kunoo kaastar oolii nan qaba. Baay'ee bareedadha. Yeroo baay'ee fayyadameera. Kanaan dura isinitti agarsiisnetti fakkaata ta'ee hin beekani. Kana maalan godhaa? Ittiin dabaladha jechuudha. Maankaa kunoo maalifuu yeroo lafaa hin dibadhu waan ta'eef kana yeroo lafaas dibachuu hin dandeessu. Garuu maanni ani foolisaa baay'ee amma kana na eenyuun jenne eenyuun koo jeeliin koo yookaan immoo talbaa fi qurunfudiin kuni baay'een qorrine isin hin jedheera ho'adha. Asitti immoo kunoo qibaatii isa kana salfar eetis jedhu kana maanni orjinaalii isaati. Orjinaal foormulaa kan jedhu meeti. Silazii kan maal gootu yeroo lafaas fayyadamuu dandeessu. Garuu ani xinnoo foolisaa baay'ee nama hin jeequ. Garuu egaa kun namaatti isa maalan godhaa? As keessatti maankaa tokko itti fayyadamaa jechuudha. Maayinni kuni furufurii isinirraa balleessa qibaatiin isaati. Namoonni almandii qabdanii kunni amma
ألماندي لا كانت دبلتني أوليف ألماندي سا كاستري ساي تودت دبلتني يعني كنا لهم تدوا سان في يدما يروبا إتو وانتو تدداس تدبلتني في يدما ودندسو سنين جدا كنا أكستسرتي بعد سا وأم وانت إيفيت ما بسيتني sana boodee maalan godhaa asii banaanaa tokko qabaa asitti qodaa juusii qopheeffadhee kan jiraa iddoo tokkotti walitti daakaa jechuudha. Lama lamaaf waan hin yaadeef iddoo tokkotti hin ta'u maalan godhaa gimmaasha gimmaasha isaa godheetanii gimmaasha gimmaasha isaa godheetanii daakaa jechuudha. Daakee booda iddoo tokkotti walitti dabalaa otoo hin hirin jechuudha. Kanaafuu maalan godhaa ammaa muzi gimmaasha isaa kanatti godhee wajjiniin daakaa jechuudha. Kanammoo kan biraa wajjiniin iddoo tokkotti daakaa waan ta'eef jechuudha. Maafiqaan koo sagalee waan qabuuf sagalee qabdee maafiqaan kooti. Kunoo hordoftoota koo hunduma isaa daakee fixee jira jechuudha. Duraan qurunfudii hin daaknee dhimmedhee eenyusaa dhiifama eenyutoon irra jira ijaali qayyaramuu fi kana maalan godha kumasitti mul'atu mataa isaaniitti deema jechuudha. Waan tokkoon qabu maalifu qurunfudii hin daaknee waan ta'eefi banaanan yookaan immoo muuzii namaaf keessaan qabu talbaan akkasuma jeelii bichaa keessaa ba'a kan biraa kan itti dabalee qibaatii waan ta'ee fi waan tokkotti waan mataa keessan keessatti hafuun qabu jechuudha. Kana booddee maalan godhaa isa kana mataa isaanii dibaa jechuudha. Sana booddee kana dibee miiccaa jechuudha. Masaajii gochuun irra jiraataa jechuudha. Sirriitti qibaatii dibnee jechuudha. Qibaatii isa kana keessatti dibnee. Sana immoo bishaan ho'aa keessatti goonee gogaan yoo goggoge inni goggoge yoo goggoge ofumsaatiin otoo waan biraan ta'een gogaa nuti gogiinsarraa kan ka'eeyyuu foroforii ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafuu gogaa keessa sirriitti dibuutu nurra jiraata jechuudha. Kun immoo foolii gaarii qabaa baay'ee dhugaa dubbachuudhaaf qibaati baay'ee gaarii rifeensafis hin ta'a gogaadhafis hin ta'a. Bishaan keessa yeroo keessanii akkasitti baqaa jechuudha. Waan tokko tokkoon hin badaa jechuudha. Kanaafuu isaa caafii isaa irratti dibuun irra jiraata. Kunoo argitanii hordoftoota koo bifa kanaan qulxurii isaa iddoo iddoo kaa'aa fi jechuudha. Maaliifuu hin ta'u yoo akkasitti
yodise booda qabachuunsa mataanshee bifa salphaa ta'ee walitti gala waan ta'eef jechuudhasokeemaayyee shinaachuun barbaadu taa'uu barbaade akkasitti garuu hin ta'u mataanshee yoo bulee borummoo makaraa meeqaa jechuudha kanaafuu bifa kanaan achi gargaraimaako booda hin jaalattaashe kunoo egaa hordoftoota koo mataashee fixeetan jiraa achi gargali ka'a kunoo bifa kanaanii raawwadheetan jiraa bifa kanaanii haala salphaa ta'eedhanii mana keessan keessatti jechuun yeroo gabaabaa keessatti mana keessan keessatti qibaatii yookaan immoo inni hojjettanii bifa kanaanii hojjechuu fi dandeessuu isiniin jedhaa mana barnootatiif hin ta'aa charchii yeroo deeman hin ta'aa mataan daa'imaa gaa yeroo hundumaa dhiikaa taa'uun hin ta'u waan ta'eef. My name is Ria. Keessa argitanii waan tokko illee hin qabu qulqulluu baay'ee bareedaadha waan tokko illee hin qabu rifeensa ishiis immoo bareedaadha baay'eedha. Thank you.